Har'a guyyaan maali, Imraan? Alhada. Alhada. Maaliif gara mana barnootaa hin deemne ree? Alhadaa fi boqonnaadha. Guyyaan boqonnaadha. Okay. Akka Diredhaatti akka yookaan Itoophiyaatti kalee maaltu deemamaa ture? Salaama salphii. Eh? Salaama salphii Abiyyi. Maaliif ba'a? Maal fi baani? Hin beeku. Waan hundaatu qaala'e. Eh? Waan hundaatu qaala'e. Qaaleensa waan hundaa qaalee fi kalee hiriira baani? Eh. Eh? Eh. Waan biraa ta'uun dhabduutii mee ilaalirra deebiiti. Dhukkuba akkamiitiif biyya keessa jira, obbo Imraan? Dangii. Akkam nama godha? Akkam nama godha? Akkam nama godha? Akka nama godhu hin beeku. Akka diifafaati moo akka buseeti moo akka qooranaati? Busee. Akka buseetu nama godha. Akka buseen nama godha. Eenyufaa qabamee jira haati beektu keessa? Afrikaa. Akka dhukkuba dangii kanaan hin qabamne maal godhuu qabanii jettee dhaamsa? Uummata akka keetii, hiriyaa akka keetiitiif maal godhuu qaban jettee dhaamsa dhaamta? Waan hawwituu nyaadhaa jettaani? Biimbeerraa? Boqodhaa. Biimbeerraa if eegaa naannawa keessan. Na Qul qulqullina godha. Qulqullina naannawa keessanii. Godha. Eh? Godha. Maa jette? Qulqullina naannawa keessanii godhaadha. Naannawa keessaniif qulqullina taasisaa, horaa bulaa, horaa deebana dagaaga, nagayaan. Oola. Nagayaan jira. Arra guyyaan maali? Alhada. Harka kee booda. Arra guyyaan maali? Alhada. Kala barnootaan deemtu? Barnoonni alhada jira. Aladaayi. Yoomi hin qabne isin karaa barnoota? Sabtii fi alhada. Sabtii fi alada. Nuti ammoo jummataa fi sabtii hin qabne. Jummataa fi alada hin qabne. Isin sabtii fi alada hin qabanne jechuudha. Eh. Okay. Kalee akka Itoophiyaatti maaltu jira ture? Salaama salphii Abiyyi. Salaama salphii Abiyyi. Down down eenyu jedhan? Hin beeku. Down down Gabra Tsiyoon. Down down Geetaachoo Raddaa. Down down Tsaadqaa. Masuma Oromooti akkas jaafi. Maaliif? Isaanumaatu akkas jaa. Maaliif? Abiyyi keenya haa. Karaa Itoophiyaa kuta qaama. Du'a. Eh. Kun keenyuma Abiyyi Odaa fi Gabra Tsiyoon Dirgimii jennee jirra. Imraane, karaa gara mana barnootaa maaliif hin deemne? Eh? Har'a? Alagaa fi jinni maarreen maal jiraatti, namni guyyuu nyaachuu qara'uu qaba sila. Akkuma guyyuu nyaatanitti guyyuu qara'uu qaba namni. Nyaataa ganamuun waan nyaatani liqim liqim liqim. Jiraachuuf. Duba kunis jiraachumaa barachuun hojjechuun maaliif alata sabti jimmata maarree jettanii maaliif wanta gochuu qara'uu qabda sila akka kiyyatti. Akka keessanitti tokkan Akka kanatti alaadaa isaaf hin jirtu. Maal goota? Maal gootanii? Manuma teessan boqonnaa gootani? Hin jiru.